Romoti, nouveau l'intra. Bitootessa afur bara 2020 olmaan akkamii kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Har'aaf kan qabanne keessaa lammiileen Kanaadaa Gondaritti to'annoo jala maaliif oolan? Oduu kan biraan ammoo dhimmi hidhaa guddicha Abbayyaa marii koongireesii Ameerikaa keessatti ka'uusa? Days ago you participated in separate guyyoota muraasa dura walga'ii addaa ministeroota dhimma alaa fi bishaanii Masrii fi Sudaan waliin gootanii turtan. Ameerikaan loogiirraa bilisa ta'uu ishee mirkaneessuuf maal gochaa jirtu? Abaa'oon sodaa mudannoo bara chaartiraa ittiin biyyaa ba'ee qaba kan jedhuu fi gaafa hoggansi Abaa'oo to'atame kan raawwate yaalii ajjechaatti kan jedhu laalsee gaaffiif deebii taasifne qabna. Qopheessaan Hamzaa Huseen kan isinitti mijalaalamtu Addasaati. Torbee darbee naannoo Amaaraa magaalaa Gondar keessatti lammiileen Kanaadaa 13 fi lammiileen Itiyoophiyaa 2 to'annoo seeraa jalaa oolanii turan. Hoogganaan qajeelcha poolisii magaalaa Gondar Komaandar Ayyeelliin Taakkalaa namoonni kunneen maaliif akka to'ataman BBCtti himaniiru. የታዘበት ምክንያት በቀበሌ 18 ነዋሪዎች ላይ ትምህርት ቤት ላይ ሰበቢን ነሞኒ ኩኔን ይትን ቀበመን መነ በርኖታ ገንደ ኩልሰዴ ከሰት አርገሙ ከሰት ቆርጨ የሮን ይረደርቤ ራብሱ ሳኒቲን ደዋ ጎሰ ገራገራ ከየሮን ሳ ይረደርቤ ሄዱሚናን ቆዳትረን ቆርጮኒ ሳን ሂራትረን ሄዱን ሳኒ ከየሮን ሃንገ ወጋጃ ይረደርቤ ፋድ ነሞተ ቆርጨ ከነ ፍዳተንቱ ኤሩኑፍ ከነን ኤሩ ከነራ ከውን ኑቲስ ምርከኔ ሱደንዴኔራ ኦዴፈኖ ከነ ኩመደገኝን ኦጌይን ፈያ ከቆራ ni mirkaneessan goone. Erga qorichoonni kunneen kan yeroon irra darbee ta'uu mirkaneeffannee booda namoota kunneen seeraan to'anne. Namoota dawaa kana fudhatan ammaaf rakkoon mudate jiraachuu dhiisuu mala. Fuulduraaf garuu miidhaan dhalachuu danda'a jennee sodaan isa ogeeyyii fayyaatu adda baasu. Kanaan dura namoonni kunneen hojiin isaanii inni ijoon deeggarsa uffataa fi kanneen biroo gochuu ture. Dhufaatiin isaaniis kanumaaf ture. Sana keessa gocha kana raawwatan qoricha wayita barattootaaf kennaa turan meeshaa fayyaatti fayyadamanii qoratanii osoo hin taane afaaniin gaafatanii qofa ture. Kanaafuu hanga murtee argatanitti namoonni kunneen to'annoo poolisii jala akka oolan manni murtii murteesseera. ፍርድ ቤት ቀርበው የምርማሪ ፖሊሶች የእድሜ ቀጠሮ ጠይቀው ተጠርጣሪዎች ፍርድ ቤቱን ማረሚያ ቤት እንዲገቡ ትእዛዝ ሰጥተው ማረሚያ ቤት ስማያሉት። ከንታኑትን ሞ እርጋ ወረሬ ኮሮና ቫይረስ ኤገሌ አስፈድን ኢማልቶተ ዳንዴ ቅሌንሳ ኢትዮጵያን በላሊፍ ቀበን ሄርአቴራ ጀደን ወገና ውላናን ዳንዴ ቅሌንስቻ ኮሮና ቫይረስን ይሮ አማ ነሞተ ኩመ ሰገልተመ ቀበጅሩ አዱኛት ያደው ጉዳ ኡሜራ ሀምዛ ሁሴን ገባሰቀፈ erga weerarri koronaa vaayirasii lubbuu namoota 3000 olii galaafate dhalate booda fedhiin imaltoonni xiyyaara Itoophiyaan balali'u harka 20 irrachuu hoogganaa olaanaan daandii qilleensaa Itoophiyaa obbo Tawaldee Gabramaariyaam himan. Obbo Tawaldeen kana ka jedhan yaa'ii aviyeeshinii Afrikaa roobii har'aa magaalaa Finfinneetti eegale irratti baatii guraan alaa darbe qofaa keessatti sababii koronaa vaayirasiitiin balaliinsa waan hir'isaniif daandiiwwan qilleensaa Afrikaa doolaara miiliyoona 400 dhabuu isaanii to'ataan daandii qilleensaa idil-addunyaa beekse. Daandiiwwan qilleensaa Afrikaa hedduun erga weerarri ኮሮና ቫይረስ ኤገሌ ቦደ ገረ ቻይና ባልሊኡ ይዋደኩተን ከን ኢትዮጵያ ኢትፉፈ ፈሪን ኢማልቶኒ ጥያረ ኢትዮጵያ ኒማሉ ከይረቴፊስ ዳንዲን ቅሌንሳ ኢትዮጵያ ጉዩ ገረ ቻይና ዋን ባልሊ አጅሩፍ ተው አከከ ነው በተወልደን ተተምሰይነ ቫይረስ ቻን ወልቀበቴስ ዳንዲ ወን ቅሌንሳ ቢዮ ተከተንዚያኒያ ሞሪሺየስ መደጋስካር ሩዋንዳ ሞሮኮ ማስሪፊ ኬንያ ባልሊንስ ገረ ቻይና ታይሳቱረን ናባኒሩ ሃንጋ ማቲስ ማስሪን ቱኒዚያ አልጄሪያ ናይጄሪያ ፊ ሴኔጋሊት ነሞን ቫይረስ ቻን ቀቡሙን ሳኒ ምርከናኡ ከገ baafame yoo ta'u biyya Afrikaa kamuu keessatti dhukkubni kun haala weeraraatiin hin mudanne. Xaaliyaanii keessatti yoo xinnaate namoonni 2260 koronaa vaayirasiin qabamuun isaanii kan mirkanaa yoo ta'u namoonni 79 ammoo sababiidhuma kanaan du'aniiru. Balaa hammaate kanaan biyyattiin manneen barnootaaf kolleejjiiwwan cufuuf yaadaa jirti. Koronaa vaayirasiin UK keessattis namoota 85 qabuusaa mirkanaa'eera. Akka addunyaatti lakkoofsi namoota koronaa vaayirasiin qabamanii 1900 caaleera jedha dhaabbatti fayyaa addunyaa. Sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Yuunivarsiitii Walloo Instituutii Teekinooloojii Komboolchaatti walitti bu'iinsa barattoota 2 gidduutti mudateen lubbuun barataa tokkoo darbu yuunivarsiitichi beekse. Barattoonni kan walitti bu'an guyyaa kaleessaa mana puuliitti ta'uu kan beekse yuunivarsiitichi barataan shakkames to'atamee qorannoo jala akka jiru ibseera.
Bataskana Katoliki Ertrad imma dure mana amanta Katoliki Ethiopia mudaterrati wajrad immota amanta biyetira ibsagafatim Abuna Abrane Yesus torbe darbes ati kulajaf bufatat iyara asmarati erga tursifamani boda Ertra kahin sened orkamani turan Abba Abrane Yesusif abotin amanta isan walin turan kan gara asmarati imalan turan sirna kabaja bataskana akidan imrati Ertra tiga gefamurati hirma chufture Misensonni mana mare Kenya 15 walgayu UN New York tigagge famurat hermachuf durgo guya 19 fudatan akamalake chadeb sangafataman conferencein imma dubarto tarate tiye fate gagge famajedame kun soda corona virusin kan haqame yoto namotni hermachuf qopan tokonto kunsani dollar kuma 12 ma ol fudatan itre Gara imma ittanu tichena muften American hida harumsa Ethiopia ilal sun dabarsite boda yade walfal misisa gama gamna kasera. Murte dabarsanin mudda makesa kangalan warri Amerika ammas formata fiduf ni hojjenna jedan. Presidentin Amerika Donald Trump gitasane kan masrit bilbilun jarsumma sane cimsani akkatifan ittihiman. Dimme kun kongransi Amerikas gahun misensutarra gafin mudatera. Gabasa dabalataf Hamza Hussein. Hidi arom sa gudichi Ethiopia laga bayara tijara majuro erge yegelame idba inibiyote ya agedi akasumas nanu ratik abatu ratti marine gege famatrulle erge American jar summadan giddugelte atakaro guddan umamera. Jowatar fanderbanif biyote sedan Ethiopia masrif Sudan marisa katurti American marisa rumaratti baka Ethiopia ninargamne timurten debarsite mo daranut imicha matadure odu adunyata isera. Minister rimalaka America baka Sudani fi masrin argamanit haga wali gelterra ga amut ti bishan gutamu akkain kamne murte seture Ethiopian geru kologi de jechun inuma American ge jar summarra de barte seret ibau mu basten urati fe urra of kusachu qabdi jechun ake kachiste murte fal misisa American de barsite boda presidentin biyati Donald Trump gitasani kam masri Abdul Fattah al-Sisi tibilbilun bijisani wa en hid aromsa haga furma targetutti akkojetu beksan Murten American YA hira arom sarati dabarsite la mile Ethiopia kofa zon tane la mile America biratis fal misisa ta era. Dimmikun inuma Congressi America senun gafika sera. Misens Congressi kataan Stephen Horsford, ministra malaka biyati Stephen Mnuchin amanumumma America ratisha kijiru kasun gafija jabdu gafatan. Secretary Mnuchin, days ago you participated in separate... Misens kun akazjeran kabajamo Mnuchin. Guyota murasadura wal gaya da ministerota imma ala fi bishani masrifi Sudan walin Gwatani turtan. Kama mari imma hit aharom sa Ethiopia turtan. Witene gare seraf teknika masri Sudani fi Ethiopia. Akkasumas yada teknika bankia dunya buura gura chun. Motumman imi chalo gira bilisata elalu fi yada kabajaren amana. Biyota sadan imma kan rati jotaan ilal chike segel chudan. Hata umale ipsibul chinsikun base kawali hinsimne fakata. Ministerit imma ala Ethiopia bijisani imma gutin zafik abinsa bishani hiri. Charat marin tasifamu umera isa jirame. Hinfurat tujada nituran. Kun hasa fi wali gel Tet imma jabarat tas famajiru akate bektu. Nagenya wali galanan charatis iba kabachumala. Gafinko bulchinsike san ilal chak amolen hundi wali gelte kanat gammado miti jeruf. Amolen hundi akadaga amani fi American logira bilisata ushemir kanesuf malgo chajir tukajiru. Minister malak amanuchin akazyachun devisan. Thank you. I'm actually glad you brought that up. Galatomi imicha wan kafte bayi engemade. Jotar fanderban kesat yero heddun irratdeba Nanichaf imma murtesada jedhe injada hidichi nanichaf qabeenya gudda ta'u mala namoota ibsaayin arganne hedduuf annisa madiisuudhaan haa ta'u malee dhimma ijoo ijaarsaaf wabii bishaanii gudda qabuudha biyyoonni kunniin waggoota 8tiif wal morkaa turanis walii galuu hin dandeenye miseensi kongireesii Stephen Horsford gaaffii isaanii akkas jechuun itti fufan Namoonni loogirra bilisa ta'uu keessan akka hubataniif maal gochaa jirtu? Ministeri maallaqaa kunis akkas jechuun deebii kennaniif garee sadan waliin yeroo 10 ol walgeenya jirra. Ammas qaamolee hunda walitti fiduuf yaallee jirra. Fooyya'iinsa guddaas fidaniiru. Ethiopiaan walgahee yeroo darbe irratti argamuu dhabuu isheetti hedduu mufanne. Amma kan irra jirru ka Sudaanii fi Masriin jedhan nutis ka irratti walii gallu haga walii galtee irra ga'amutti Ethiopiaan hidhicha guutuu akka hin qabnedha. Sun ammoo dhimma
sababi sudanota kuma di bator bata ani. And that's a safety issue for 700,000. Reclaiming my time. I'm happy to. Debin kenna mekanisani kofsin e Stephen Horsford akazjeran. Yeroko kusachuv imma kanarati boda ha zauden denya. Akata iti mariata logira bilise yogotan Ethiopian ni debi tijere yade jechun yade sani chumran. Taten sambata darbe rawatame yale ajjecha uggansafi gorsitoota ulaanoo dhaabicharratti rawatame ta'u abaawun ibsahar akenneen beekseera humna waraana hidhateen weerara hin barbaachisne tu taasifame kan jedhan miseensi koreyoo jiraawachistuu abaaw obbo Mikaayil Booran gochaa rawatame tartiiba seeraa kan eeggate akkan turre himan haalatti to'ataman waan hidhaa keessatti isaan mudatee fi soodaa bara chaartiraa abaaw mudate qabdu kan jedhuufi kan irrattis isaan dubbiseera. Ia seorang yang agak entur red. Ufata politik ini sendiri ufata ni umma gudar kami di dalam cina kami. Akak nama dana cima tu kecap sud ada ni tu ti. Akak lola tu ni ti senan. Malay akak politik wan tu kosakat tau dah fikir. Nama tu wan nojala ul sud ada ni ti. Tera agak ni orang kau nama ti kapat ni ti punsle. Umlan ni tu depan. Rasa tu ni rasa tu kuasan. Sensalat si bilati ni dah ni lepas ni cuci ni. Dorsita si darba gudda nuran gani akak nama umla hidati jiru lulu afde mutu depan ni rasa sukasa niro nama sukuta niro nama rukutu rebicara mau malina arkan darba si rukutu pancelata itu olkai gatai cici mal disu kanaica yero kana isini to anno jala olu fi wan didan tujra mau malif darban kunisin ragai Nanti tuan majalah ulu sendiri. Kena masuk di dalam fani ulan itu turun kutani polisi dan injenan ular raban ni. Aku masih ni hanya mesti dia mu. Seniti raban ni negara mana raban ni? Yerol senanggarusan wanisar rawatan. Mesti yang dubbatan ni. Dubbat cuma aku merdeka dubbat cuma yang mungkin nani. Kena ma yak kama hama top kote. Kena ma yokani lolekat. Kena ma boleh jadi top kote. Kata ni bukan. Ya li aje cahdi kanjaru ibsitani ture. Akam tegar. Sanatte fudattani akitti gara sanatte fudanne mana cheesitta jal abdi ragga sa cheesittra fasa dukasani jalatti niro sanaf mana cheesanturre gadi bae kan balbalar rabane yita sari jalatti ni fata sa fulam be kan ta aj ne tuganna mali fakkasan mana cheesata cheesittu dukasan no fingalle sanarra kane ti jeccha wanni rasa san sanu kasisu sinturre erga sin fuda ani de mani wanti sin ragge jira ana fi jal kinnata yana misaita bini sabat jalabdi ragga ka nusaden kana fudani mana mana la fergala kinu hidani ya sana achinu olchani jal kinnata ni be sukara ka bature wan sana finne laikan gone fi malya tumal bindenne kafitini nu bakka hamanu olchani male wambra ka sanara manu gadelle ingi wan gafatam tani o kan qoratam tani adda tijra wan ni qoratam ni injiru nagenya biya warje to isini sababa ke sini manni alog bisa jira jani ti sin kadani ni nge police commission ni oromia wa di police commission ni oromia babdi ragga sawalitin kan qabamtani e satta dabatani sanbodeo maltu te nanno kilo jeda mu wajiri kumya da oromia ke sabu batuni jira wajiri mu tumman nanno oromia tikimma bahu bachitni hida number ground chitti ana afgal ke mesabira fu kani de mani gara gara nu ge sani nu jamni tin sani o chitta daba ni ya labdi ragga sa wajin gorum ta sa da ne ga fan ni wani ni satu ge sini ti yero dan ne ga fan nu nu tin de nu nu jeda ni latti kale so ni to asmatti bra ba ge jenne ni mu dosi yale ni acci bodo de nu ti war kale so chitti bra ba ye da jenne mo Aye, abahoni segal tamila masih alma mutmaj umsa kesati wal abde umameti ni kabiyati bautif dirkame. Erga walaman tani garabiyati dev tani haluni akajat amanet tindem ni rade debutin ni damni kesan ibsa turera. Soda barasan ak abdo wana kasih debi enu muda curan da jatani. Kali juru alma barasan apak kata nutis murting ke ni jenno ni tindia kana tu ni waregam ni kada yu muda tu asuma itu fokna wan kan itu fokusin negal mangi nafit ambas najis irama egal mereka nama le ini negal ambas itu tam sebagai yoyo jira tu orang ni sebagai yoyo jira
ifneke samban murti jedu kamna wante falmi sun ngedu jenne abdanna irratto jenne indi fanarra anna kara sirritu indi fata karan jaba karan sarra demokrasi indi fatu ni mohama kabajam to ta dege fato ta kenya saganta radio raf kopesene asmarate tumureti kan jiru kopesanam zaw sentre kan senef de yesmo anzalalam ta dasati borwalet debna kan gari Thank you.